Dhukkubni har'arraa dubbachuu feenu maradul qalbii, dhukkubni qalbii san amilee dheerachuu. Maaliif hamilee dheerata namni kun? Hamilee dheerachuun tun maalirraa dhufti? Hamilee dheerachuun tun yeroo hedduu akhiraallee nama dagachiifti. Namni har'aan tana gartee fayyaa qabu, namni har'aan tana onneen isaa, kaleen isaa, sammuun isaa cufti nagaya qabdu, harki isaa lameen, miilli isaa, ijji isaa, gurri isaa nagaya qabu, alhamdulillaahi wallaalee fayyaa isaa harka jirtu dhiisee ta biraa gartee waan biraatiif gartee ija dhiiba banii aadam. Idan dhukkubni badaan ararraa dubbachuu feenu dhukkuba qalbiidhaa hamaa ka gartee hamilee dheerachuuti. Hamilee tana dheerachuu, xuulul amal, maradul qalbii khabiithun wadaa'un nafsi. Hamilee dheerachuun dhukkuba gartee badaa, dhukkuba hamaa qalbii harkaa qabu irraa tokko. Qalbii dhukkubsattee, yoo namni kun dhukkubsate gartee garam deemtaan? Yansha wan hubbi duniyaa, dhukkubni kun bikki inni irraa burqu an hubbi duniyaa, duniyaa jaalachuu irraayi. Hamilee dheerachuu wanni irraa dhufu duniyaa irraayi, duniyaa jaalachuu irraayi. وعن جهل بحقيقة الدنيا والآخرة، dhugumatti gartee wallaalummaa gartee jabduu qabaachuu, duniyaa fi akhiraa irraayis wallaalaa ta'u. ونسيان الموت، du'a dagachu. وغفلة عنه، du'a irraanfattee. والغفلة عنه، عن الموت، du'a dagattee illaa duniyaa ari'u, du'a dagattee maallaquma ari'u. ولأجل maallaqaa jecha namni waa hedduu godhu jira. Maallaqaa jecha namni kun TikTok kana gubbaa waan fedhe godhu jira. Akkuma gartee view argatuuf, akka beekomtii argatuuf, akka waa hedduu argatuuf, guyyaarra taraa ajaba lujaab wama ajaa'ibaa agarta. وحب الدنيا قد يؤدي بالمرء حتى يسلك به مسلك الشر. دنيا إذا برجالتشون من دقيقة جولت، حب الدنيا قد يؤدي بالمرء، لما خناني جيس يا أبليسو، إذا بر الدنيا تنجالتشون حتى يسلك به المسلك الشر، خراها ما إيسا جيس، خرا بدا إيسا جيس، خداوات godhan, khadaawaa godhu, kamaalii dubbiin amriin TikTok tun gartee akka malee nama naasisa. Amriin duniyaa tun gartee akka malee nama naasisti. Amriin duniyaa tun gartee uma ajaa'ibaa agarta guyyaarraa guyyaarraa, waan ajaa'ibaa agarta. Idan حب الدنيا، duniyaa ijaabarra jaalachuun قد يؤدي بالمرء حتى يسلك به مسلك الشر ويجمع ويمنع. دنيا تنا ولقبا نما دوركتا. أمراض الأبدان وأمراض القلوب، dhukkubni gartee qaama namaatii fi dhukkuba qalbii. Dhukkubni lama: dhukkubni tokko dhukkuba qaama namaa irratti dhufu, dhukkubni tokko dhukkuba qalbiiti. إن أمراض التي تصيب الإنسان على نوعين، dhukkubni gartee ilma namaa kana irratti dhufu, ilma namaa kanatti dhufu bifa lama qaba. الأول أمراض تصيب الأبدان، tokko qaama gartee dhukkuba qaama namaatti dhufu، التي تصيب الإنسان، أمراض تصيب الأبدان، dhukkuba gartee kaleeyyoo si dhukkubde, onneyyoo si dhukkubde. Ijji yoo si dhukkubde, kalee yoo si dhukkubde, miilli yoo si dhukkube, mataa yoo si dhukkube, eeysa dheeyta? Waminhaa nafirru ila xabiib. Doktoratti gartee dafa mana hakimaa fiigaa jaaniin. Onneen gartee dhaabbattu jirti. Onneen dhaabbachuu jirti, tiruu yaatee dhumtee, dafaa dhaqaba. Dafaa dhaqaba. Tanaaf dhukkuba tiruudhaa biyya alaa kana keessatti nama dhukkuba tiruu qabu hogguma san gartee ilmeen ajjeesan, lianna waan dabartu jecha hogguma san si kuchiisan. Idan duuba ومنها نفر إلى الطبيب, gara doktoraa fiina. Dhukkuba gartee qaama keenyatti dhufe yoo dhukkubsate gara doktoraa fiiga. فينظر الطبيب, doktorri ni ilaala, في الحال ويصف الدواء. Doktorri ilaaleeti akkaataa akka isa godhu gaafatee, ويصف الدواء, dawaa gartee kana akkana kana ganama fudhadhu, kiniin kana ganama lama, guyyaa lama, galgala lama, halkan keessa za'aa 6 2. Sigalee halkan keessa za'aa 6 2 jaani bari yoo fedhe. Sigalee sa'a 6n san lafaa ka'ee kiniin san liqimsee hirriba deebi'a. Isma dhagayimee gudii harkaanu qabdu. Aya. وعلى المريض الأخذ بالأسباب. Dhuga, dhukkubsataan sababaa kanama fayyisu Rabbii. Dhukkubsataan dawaa kana fudhatee, dawaa kana sababaa ta'e godheefi Rabbiin fayyaa isaa wayta barbaade Khaaliqni isa fayyisa. Rabbiin سبحانه وتعالى fayyisa. ومداومة الأخذ العلاج حتى يبرأ بإذن الله. Dawaa kana itti fufee, itti fufii fudhadhu jaaniin. Dawaa kana adda muruun qabdu jaaniin. Hayyee jeetii fudhata. Haya jee dawaa kana ka adda murree fudhata jara keenya. Kanama fayyisu Rabbi. Dawaa kana yoo adda murte, dawaan kun gartee dhukkubni kee kun rakkoo sirra fidaa, guma san caltaata faa kajaanii jira. Itti hima doktorri. Gara eeggadhu, akkanaa jettee addaan murin. Halkan zaajaas ka'iiti liqimsi. Ayyama Rabbiitiin gartee Rabbiin isa fayyisa. Eeggatee za'aa wayita akkasitti gartee dawaa kana fudhate. Kuni dhukkuba gartee qaama keenyarra dhufu, dhukkuba gartee doktoratti fiinee doktorri gartee furmaata gartee itti nuu laatu. النوع الثاني, dhukkubni lamadaa immoo أمراض تصيب القلب, dhukkuba qalbii teenya dhufu. Yaa dhukkuba qalbii, wayyaa dhukkuba qalbiidha, ajaa'iba dhukkuba qalbiidha. Mee dhaggeeffadhu. أمراض تصيب القلوب وهي أشد فتكا وأشد خطرا من أمراض التي تصيب الأبدان. والله dhukkuba gartee qaama keenyaarra dhukkubni hamaan, dhukkuba badaan, dhukkuba gaaga'ama duniyattis akhirattis si balleessu dhukkuba qalbiiti. مرض القلب, dhukkuba onnee teetiiti. Dhukkuba onnee, onneen teessin dhukkubdu war fayya qabdi, garuu immoo keessa dhukkubsattu. Akkamin dhukkubsattu? لأنها تؤدي إلى خسارة الدنيا وخسارة الآخرة. خسارة الدنيا في آخرة gartee si geessiti dhukkubni gartee qalbiidha. ولأنها لا تكتشف إلا عند ساعة الرحيل. ويتا ruhiisi keeysaa fuudhan wayta san, way way, silaa Rabbi na deebise, yaa Rabbi takka duniyaan na deebisi, yaa Rabbi akkanaan ta'e, yaa Rabbi rakuma lamaan salaata, yaa Rabbi kiyyatti hin deebi'u. وهكذا طول الحياة, ama 60, ama 80, ama 70. أولم نعمركم, أولم نعمركم, ba ba umrii isiniin kennine obboleeyso, ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير. Hanga waan namni keeysa gorfamu umrii isiniin kennine obboleeyso, mee eeysa jirtaat? የት ነበርክ? Eessa turte boote? Eessa turte? Guyyaa kana guutuu eessa turte jaan abbaan ilmaan? Eessa turte? Maal godhaa oolte? Kaniin silaa si ergadhu gartee si dhabee eessa turte? Guyyaa kana guutuu eessa turte bee? Abbaan ilmoo akkasitti hin gaafatu. Eessa turte? Guyyaa kana guutuu kaniin silaa si ergadhee waa meeqa naa gootu? Eessa turte? Cal deebisa qaba. Maarree baa uus kijibaa eessa turte? Himi bikka turte. Hisaab. Hisaaba moo hisaaba miti. Duba hisaaba akhiraa gartee ati ani hin hisaabamu jettee yaadda. Awalam nu'ammirkum maa yatadhakkaru fiihi man tadhakkara waja'akum nadhiir. Maal taatan obboleessoo? Egaa dhukkuba kanarraa akkam taana? Maradul qalbii, maradul quluub min ashaddi amraadiin irra hamaa dhukkuba, irra hamaa badaa gartee dhukkuba badaa. Irra hamaa gartee badaa dhukkubaati. Dhukkuba gartee qalbii kana duuba waan jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi ومن مرض الأمة اليوم dhukkuba gartee ummanni kiyya qaburraa egaa منذ laalladhu مئات السنين dhukkuba أمة محمد harkaanu qabu قال waan jee يوشك أن تتداعى عليكم الأمم ni dhiyaata gartee ummanni isinii kana irratti wal yaamu isinirra wal yaamuu dhiyaata. Aalamni kun baadiyatti kaabaa kibbatti si galee walirratti isin yaaman gartee isinitti tumsanii jechuudha. Ah? يوشك أن تتداعى عليكم الأمم كما تتداعى الأكلة على قصعتها akka namni qorii qorii irratti saanaa guddaa ruuza gartee naqeetti. Ah? Kotuboo hodhayi hodhayi. Marqaa kana ajaa'ibaa kana tolchanii kota kota kota. Harki nam meeqaa gizee takka seene. Egaa boleessoo saanaa da'iquma waa xiqqoo qullisanii bara. كما تتداعى الأكلة على قصعتها akka warri wal yaamu saanaarra wal yaamutti kota nyaadhaa. قلنا أو من قلة نحن يومئذ يا رسول الله itti keenya keenyaaf namayyuu gartee hanga nurra wal yaamanii gartee daaraa nu godhanii. قال أنتم يومئذ كثيرون isin hedduu hedduu isin heddumina ajaa'iba qabdan غثاء كغثاء السيل كغثاء السيل jechuudha. Hoomachuma baaraati boo isin hedduminarraa. وليوشكن الله أن ينزع من صدور أعدائكم ni dhiyaata Rabbi سبحانه وتعالى qoma adawwii teeysanii keeysaa gartee baasu المهابة ويقذف ni darba في قلوبكم الوهن ajaa'ibaa bara qoma adawwii keeysaa baasee isin keessa darba maal الوهن وهذا هو المرض dhukkubni badaan kana. قالوا وما الوهن يا رسول الله مال وهن maal adawwii keeysaa baasee nu keessa darbu Rabbiin maali kun dhukkubni kanaa kun? قال حب الدنيا وكراهية الموت. Mee laaladhu عالم الإسلام ilaalati mee waan naafi ati keessa jiru laal. حب الدنيا number one itti tokkoffaa irratti حب الدنيا وكراهية الموت duniyaa jaalachuu fi du'a jibbu. Laaladhu حب الدنيا waan isin nu godhu jirtu. حب الدنيا n akka wal arrabsinuu nu goote. TikTok kana gubbaa waan haala haala gartee TikTok kun itti jiru laalati. Haala TikTok itti jiru laal. Haala wallaalaan itti jiru laal. Haala ummanni itti jiru laal. دائما نكرر ni deddeebifna ummanni keenya kun ummata wallaalaa. Aksarri ummanni keenya gartee diin kanarraa umaan beeku. Nama kana gizee gorsitan gartee chi qabaa gorsaa. Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه yeroo hedduu Rabbii سبحانه وتعالى Nabiyullah Muusaadhaan اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى. Fir'oona Rabbi kafre kana Kaafira kana itti dhaqii daawaatti godhi. Suluba bareedaan daawaatti godhi. Uummanni keenya gartee diin hin beeku, quraanaas hin beeku. Kakaan gartee diin irraa fagoo. Kakaan gartee hubbu duniyaan gartee akka malee nu gootee jirti. Dhukkuba biraan nu keessa jira. Hubbu duniyaa wa karaayatul mawt. Idan maradul qalbii, dhukkubni qalbiin teenya akka jiru dhukkubsattu. Idan duuba gartee qalbii teenya ta dhukkubsatte tana dawaan isii maal? Doktorri gartee isii tana wootti hin dhaqani. Dhukkubni gartee qalbiidha, onneedha. Ka qalbii kun dhukkuban dawaan qabu, dawaa ni qaba yaa obboleesso. Wallaahi dawaan tokkoffatti quraana. Lammaffaa zikrii, sadaffaan salaata. Sigalee quraana garai obboleesso. Qomatee tana keessa gartee quraana gartee naqi. Quraana qarai, zikrii godhi, salaata salaati. Ni'imaan tanaa oliin jirtu. Quraana qofa ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ittiin gammadaa jee. Duniyaa argachuu keessaniin gammadaa hin jenne. Umrii dheerachuun gammadaa hin jenne. Waan takka waa argachuun gammadaa hin jenne. Qul bifadlillaahi wa birahmatii. فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون جي ربي سبحانه وتعالى. قل بفضل الله، قل جين يا إرقماخية، بفضل الله هو القرآن وبرحمته هو الإسلام، فبذلك فليفرحوا. أبو خنانا قمدني إيمان إسلام ما تنا في قرآنا هو خير مما يجمعون. Wallaahi quraana kanaa caala. Quraana kanaa caala gartee maallaqa isaan wali qaban kanarra. Wa khayru mimmaa yajma'uuna min adh-dhahabi wal fidda. Wa khayru mimmaa yajma'uuna almaal. Horii isaan wali qaban kanarra. Daaba isaan wali qaban, fooqii isaan jaaran tanarra. Quraana kanaa caala. Liman tadabbara. Idan xulul amal, amileen dheerachuun tun dhukkuba qalbii, dhukkuba badaa. Idan dhukkuba qalbii yaaluudhaaf laaladhu, shari'aan maal sin jette? Halkan keessa ka'i, leeylii rakaa tokkollee taatu salaati. Biduuni ka dirqama sirratti hin godhin. Leeylii salaati. Subii ka'iitii irra buusi. Gidee azaane ka'ii salaati. Dhukkuba qalbiiti beekadhu. Dawaa qalbiiti. Dawaa qalbiiti. Ka'iitii gizee azaane gartee alhamdulillahi alladhi ahyaana ba'da ma amaatanaa ji'i. Kayyuu du'adhu, guduunfaa sadeen akkas irraa hiikamtu. Paaswaardii inni gartee hidhee cufe ibliis. Kayi zikrii godhi. Zikrii san ja'i. Kayyuu du'adhu, rakaa lamarra buusi. Deem masgida dhaqi, subiite salaati. Dawaa qalbiiti. Ganama duuba gartee salaata cufa duuba zikrii godhi. Subhaanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, 100 laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadiirin guuti. Ayatul kursii qarai. Quraana xiqqoo qarai. Dawaa onneeti. Reefu waan jenne, kiniin gartee za'aa 6tti, halkan za'aa 6tti yoo liqimsiin jee ijoollee na kaasaa yookaan alaarmii irra kaayyateeti sa'aa 6tti gartee liqimsee rafa. Halkan keessa gartee lilmees diratee rafa. Warri sukkara qabu, warri waan adda addaa qabu. Jara keenya. Idan dhukkubni akka dhukkuba gartee hamilee dheerachuu badaan jiru. Zuurii salaati siin jedhe. Asrii dhufa, asrii salaati. Makriibaa dhufa, salaati. Ishaayii dhufa, salaati. Dila kana usiituma masgiida taa'ii taa'ii eeggadhu siin jette, salaata kaan kaan hanga dhufu. Shari'aan laa. فإذا قضيتم الصلاة فانتشروا في الأرض. Salaata fixannaan deemaa dalagadhaa.